Nagaa keessanii akkam jirtu? Fayyaa galata Waaqayyoo isin jirtu naaf jirtan hundumaatti nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Isin naguma miti fayyaadha nagaa keessanii isinin jedha. Nullee nagaadha Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaafi waan gabaabduu tokko qabannee isinii dhiyaannee jirra. Isinis warri aaddisii taatan like gochuu, subscribe gochuu, share gochuullee yoo isin danda'ame godhaa isinin jenna. Kanaafi rakkoon hin jiru. Kanaaf waan anneen gadda keessan argitaniirtu. Amma qawwixan ishii godha. Mataarraan irraa ishee achisiisa mana of jala kadhu jedhaan. Mu'a mu'a si jedhe. Kanaafuu qawwixan ishii godha. Of jala kadhu jedhaan. Naa dhaqee of coonaan jechaarti. Hinkoo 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 jedha. Kanaafuu rakkoon hin jiru. Asii nu jeeqaa jira gurbaa tokko nu jeeqa gola kana. Kanaafuu qawwee ishii godha. Na hordofaa na duuka bu'a. Kanaaf kun kabajamtoota keenya daa'ima qabannee jirra. Mucaa tasii na jeeqaa ture. Inillee midhaan alaafamee jira gadi fiduu dhatte. Amman qawwuxi ishii godha qawwux akka ishii maakatti godha dheengadda akkatti ishiin nama raajite argitanii saamunaan irratti naqxee bishaan irratti tuutee amma ishiin na aarsite har'a immoo nan aarsaa. Isiniin jedha. Booda illee natti hin tolle mucaatu na jeeqe. Qawwux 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 qawwuxin ishii godha. Akka ishiin mucaa baadhu diddee deemi daaksifadhu hin jedhan. Booreen baafanne dhalatin jedhe Oromoon booreen too hin baate. Yoo ishiin dhuftee na agartu waan ishii godhu. Qaraan ta'e ati immoo narraa taa'i. Kun kunis ilmi ishii ilaala akkatti na rakkisu. Ilmi ishii kunis akkuma ishii na rakkisa. Kun hin ciisu. Ba'aa baree. Dhugaan misaadhaa dhufe na baattu maleedha. Amma fidaan midhaan fidaa jirti. Na laala na duuka bu'aa sirriitti like gochuu. Wuy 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 wuy. Maalaan boosisa mucaan na rakkise. Maaltu si rakkisa? Yeroo akkana kanatti. Mee shiraatti gaafnaan beesa kaawwadhe kan irra qulqulleessee reeti. Maali? Natti ulfaataa bara naan. Sitti ulfaatu dhiisus maalan godhani? Koo achirratti minaan qulqullee madabaratti nan naqaafanne achirra Amma taa'e. mucaa wanni fudhadhutti dugdatti fadhu. Maal? Mucaa Jaamaani? mucaan na rakkisee narraa fuudhiti. Kai baaduu dhaabadhu kaa takka. Mana of coo dhaqi. Baaduu dhaabadhe shii wayiin barcuma na fuutee irra teesse. Kanan irratti intinii godhadheen kaawwadhee bara. Kanaaf Baattee dhaabattu ati. Yaa Rabbi na baasi. Ndee? Mucaan natti bu'a. Haa ba'u gaa. Kunoo barcumni achi faa jira miti kunoo biras. Nama baadhutti deemu kan. Mana of coo. Akkam? Mucaa sanas baadhu deemu wajjin deemu. Akkam? Akkami? Maal jechuu barbaaddeeti? Maal jechuu barbaadde maalidha? Maal haasa'aa ta'e? Kanaafuu baadhutti deemi mucaa baadhutti mana of coo dhaqa. Kopheen koo gogeeraa yoo nyaadhu laalame. Yoo nyaadhu laalame. Karaa. Daakamaa? Leenji cebite? Aduu keessa waan tureef gaa. Haafuu boraa hojjeturee daaskiftaa afaan dhiisu? Hojjeture. Daaksii sadi deemiti. Daa'ee qoy maye waa'ee daaskisii miti goggogeera mun goggogne natti himate. Gogi. Akkoo maal odeessita argaa erga goggoge. Kanaafuu amma geejjite daaksii. Mucaa maa walitti jabaqxaa jeeftee bar. Yaa Yesuus Kiristoos na baasi. Mucaan akka godhata seeti. Indi ati hin qabattu mucaa seera. Nagaan qabduyi. Yaa Rabbi na baasi. Dafa amma hojiin deeman. Dafaan jira koo kun daddafeetti na Dafa buufa. itti nageetiif mucaa dugdatti baadhutti deema. Eessan deemaa? Mana of coo. Hin turtee. Sitti Hin barballe. turteetti. Sitti barballe. Dhuguma cartaa tursiis. Sobaare. Aa. Mee waaqedha. Ana daakuu si'ane ati miti si'anedha. Haa anatu mucaa dugdatti baatee of coo deema. Daada. Midhaan eenyu baata? Midhaan eenyu baata? Suma baata fuulduratti baattee fitti. Dandeetanii mucaa wajjin midhaan kana iyyuu akkatti alatti gabbaasee alaa ollee sanatu beekaa kan mana dhukkubu. Maallaqa jira si dhukkuba. Maal agartee? Maal jechuu barbaaddeeti? Hin beeku kee. Si dhukkubaa jiraa. Dhukkubaa jira. Lakki inni isaa nyaannu iyyuu beektaa? Afaan kee ilaalee sirrii sirrii naasoftu waa'ee dhugee immoo maal ta'e silaa waan dhugu soorsaa maal ta'e deemee silaalee. Hin beeku keeti bakka. Mucaan alaan bochisiin mi'aa ta'u baadhi sossobe mucaa qilleessa nagee maal godhataa? Maal odeessaa? Oo nyaata barbaadda. Oo nyaata kaayi. Woi woi woi. Woi woi woi. Maal hin bochisiin? Oo nyaata kaayi kana layi dhadhaa xiqqoo ishitti godhanii bee waan bareedu nama godhan. Hii. Eh? Nan aarsin. Fayyaa qabdu. Sinnaala. Fayyaa qabdu. Mucaan bochisii yaa Rabbi rabaa. Guyyaa maa wajjibtaa? Si godhee si godhee yaa mo'aa koo si godhee. Si godhee yaa mo'aa koo si godhee. Si godhee yaa mo'aa koo si godhee. Amma midhaan wal Maal abbaa isaa ta'e kun? Haara bagzaabir kan fuudhee dhaabbadhu. Oolta baaduu dhadhaabbattu akka. Maal taatee fayyaan qabdu ifumaafu. Amma garbuu kana baay'ate too ati miti naa san waajjaan baay'ifne garbuu kana offaa kana baay'ee bitte amma kana. Woi woi gooftaa koo. Maal ta'e bu'aa mucaa? Maal gootee? Amma warreen isitti dafii nan deema hojii isin jedhu. Oolta maal isa achi taa'aa oolte turtaa miti maal jettee ta'anuma deessaa miti zamuna kana deemte. Achi Wanta himarree hojii namni kabajani. Hojii ta'e maarree mana gudditee hojjechaa jira. Hoo ammoo maal jechuu barbaadde har'a? Kanaafuu amma baattattee colatta. Isa ana ta'e ta'e abbaa baatii deemu laalla qoe kanatti naqee xumura. Amalatti mucaa kana baadhu. Akai kana nama raree hoo nyaadhu irraa dubbata. Hoo nyaadhu sitti badu. Hoo Mucaan wal rakkisee warreen isitti dafii. Baadhu qabaachaa oola guyyaa guutuu. Tossobi mucaa. Yaa si rakkisee ee bareeddaa. Maa bo'annoo duraan miti odee hojii lafa kaa'ee deeme miti. Yaada koo kan kun namarratti kana nan nyaadha naaf haa teessu. Kalladdaa. Hin bochisiin kaa xumure. Dafi dafi maaloo. Wayyee guddaa koo. Oshi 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 gooftaa koo. Amma looziin kun dhuguma dhuguma daakama. Jiidhaadha barsoos. Achi itti naqee warreen isitti. Oh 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 oh. Waaw. Qimamni isaa baay'ee urgaa. Maalo hoo'inoo itti naqimee as kennas fidas. Fidas. Siruqu baay'ee. Waliin irra jettee bar. Osirra jedhe marre. Dafii kan dabaratti naqee kana. Abbootiyya. Bakka. Situ deeman laal beekteeti. Dafii mee harki koo qimamiidha sanuu mucaatti urgaala. Qalbii kee lafa dhaabe qalla daartanitti fakkaata. Itti naqe itti naqe. Bakka itti uffisee deem deem. Deemi minaatti naqeeti karaarra na ilaa fuudhame. Situ deeman beekteeti. Warri deeman hun gallee deemi meessan deema. Warri deemu jechuun warra du'anii. Abbootiyya. Irra hin jedhaniiti fuutee deemte. Soorata fayyaan qabu yarra maal ta'ee? Maal ta'ee kee Maal itti gamtaa? Maal si beek? Duraanis beena gaa dubbattu bee qorsi midhaan misaa nyaadhanna akka tokko si godhaa oole. Akka ta'e akka ta'e akka ta'e. Fayyaan qabdu. Haadha tiyya. Ocholooniin kun maaliif qoricha jedhanii? Maal ocholoonni immoo looziidha kun. Ocholoonni immoo loozii. Maaliif qoricha jedhan? Anuun beeku. Kan itti naqi maa nyaattaa ati fittee samoona kana dhugaa qabana. Tol. Gazabe kun. Ganzaba kee ta'e maa? Ana moositu duddeeree ana dudda dhukkuba. Dudda si dhukkubaarra. Ee dhukkuba. Ji'a 3 ji'a 4 maddee duddi si dhukkuba. Namni jaraattu hin baata ji'a sadaffaatti. Eh? Kan biraatu karaatti hin baata. Midhaan kan naxxame haa ta'u. Maar kun baadheen jira harkatti maarree. Har'a maaf. Tanuma akka qomaataa immoo harkatti baatte. Haati kola bu'aa beedha. Daalli bakka bee. Eh? Tanuma akka qomaataa takkitti harkatti baatte. Lafatti hin gannaqiin kaayii midhaan kee xaafii qabaa bara. Tanuma danda'ee ji'a 3 dudda dhukkuba kanan ta'e. Odeessiin kan maarree maarree dudda na dhukkuba maarree na dhukkuba deessa hundaan. Aadaa dambiyya. Kana karaarraa kaasimee. Kotota na fuuldura naqee sanuu maaloo fakkaa baddaa maaloo deesuu barbaaddaa sarree. Inni lakkaatti baattee deemta. Dhugumachaa jirtaa. Fuuldura irratti. Ani moo? Ee. Ani moo? Mucaa dugdarratti baadhu. Mee nama nu dhageeffachiisiin mee warra loon dhugamu. Abbootii. Kanaafuu. Abbootii. Kanaafuu baattee deemta Obbooti. baattee deemta. Haalatti. Hodhu birrii ittiin daasiftu. Deechi immoo maal qaa jaartaa? Ittiin daasiftu hodhu. Abbabban maraatee lamaan ta'e ogee fi bishaan ogee fi kaa'ee meeqaa jee. Meeqaan daaku? Fidime fidamatti hin daakasatan immoo. Birrii 5 10. Kiiloo meeqa bitte? Kiiloon birrii meeqa meeqa binaa? 14 Birrii 8. 2 8 birrii waanuma kamiifu tiraanspoortii sii taate. Birrii 50 sanas kenne. Lakki lakki. Kennas. Lakki. Fidas birrii hin daana bitadhaayyuu. Ay birrii hin daa. Dhugaanatu daasisa. Yoo si dassari. Gabaree keeti jira. Biyya 3 sururuu siin Yoo jedhe. isa maal shirruudhaan jette maazanii na bira ture bara. Maazanii Maallaa goote. torban 2 si bira ture sana moo? Isuma amma mina kursi bira dhuka nyaadhu naan siin jedhu. Beeku bakka. Si dhiiseen deemattu sana miti maallaa goote. Kuna. Kaa'ee si fuudhi deemi. Dhaqi daaski maal odeessaa. Dhugaataayi. Eereeddaa. Akkan ija. Fayyaan qabdu immoo maal jechuu barbaade? Ija si geejjette. Maal jechuu barbaade? Akkan ija si geejjette. Eessa koon Ija argutanii gadi kaawwadhu lafatti. Soorsa dhugaa waaqayyo nan aarsiin dhaqi daaski si qulqulluu nan. Daaski. Mana balleessitee nuti koo mana dandeen qulqulleessu kana caala dadhabaan oolee dura qulqulleessu. Kuna. Fuudhi deemi dhaqi daaski maal odeessaa? Mucaan baadhamoo maal godhe mucaa kana baadhee duttu gabbaasuu dadhabeen saqaqamaan. Maal lagalchere. Maal lagalshee maal dhashitee erga sin gashine. Anatu dhali siin jedhe. Maal lagalshee jettee bara. Dhali siin jedhe hin jedhe. Baadhu dhaqiitii daaskitii fidiitii qaatu godhe manatti naa deebise hojii kee ta'e. Yalla dafi fuudhi kana. Yalla anchi raasu. Fuudhi haguuggii mucaa lafatti ni laa buuftes maal odeessaa? Bishaan naa buusi nan dhugaa bishaan jookitti naa naqite hin dandeen buufadhu. Amma daasiftamoo bahee deema. Daaskis dhugaa. Dhugaa suma dhage daaskis. Kan laatu. Duruma harka natti fuutee. Ee na dhooftaa hin na isin laala eessa na dhoofta. Wayyoo. Mucaatti maayyitaa. Jukoojoo. Jukoojoo. Malo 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 kun namni na ciniina iddoo mataati dhugaa rabbi. Anas na ciniina. Kunoo na ciniine dhugaa. Kunoo na ciniina anas. Ana rukutte. Kunoo asii na ciniina. Moona agitee akkatti na rukute na laan rukutu. Qabamte moo qabamte. Qabamte moo qabamte. Qabamte moo qabamte. Qabamte moo qabamte. Fuudhi fuudhi baadhu deema. Qabamte moo qabamte. Qabamte moo qabamte. Kanaaf dheengadda irratti hojjette ija kun guggubde san. Yoo. Qabamte nagaadhaadhiin isaan. Nagaadhaadhiin. Waa fala deeffatte. Nagaadhaadhiin. Waa fala deeffatte kaameraas na dhoskite. Akkana dalafallashiiste. Kanuma gaa dambii laaf laabbate. Kanaaf nagaadhaadhiin akkuma ta'e. Ana qabattee bara. Lakki naa biraan qabala. Maalan godhaati silaa. Argitanii waan soorsaan na godhe. Kanumatu Mucaa baatee. Baadheen akkatti maraasuu fakkaadhe iddoo kana taa'een viidiyoon irratti hojjette soorsa. Kanuma. Siin deebisa laan kana siin deebisu taanaan. Siin deebisu taanaan na argita laan. Ani siin deebisu taanaan na argita. Waa fala irratti deeffachuu garuu suma dhaqa miti. Suma dhaqee daaskisa miti. Xaafiin gannammaa irraa argite. Sii kaan guddoo irraa kan naqe. Suma daaskisa miti dhaqee. Maalan godhare. Mucaa baadhee tan nuti akkatti daalichaa iddoo kana taa'u kana na goota. Nagootaa. Nagaadhaan jee. Bakka jiraattanii fayyaa Fayyaa ta'a ta'a. nagaa ta'aadha. Inni deebisaaf immoo na eegaa. Inni illee amma biraan kidhatee mataa na dhukkubsuudhaaf of conna godhe miti. Ani immoo hacaalan deebisaa. Fayyaa ta'a jedha. Cufadhu cufadhaa namni anatu hojjete.